Master pilaanii haariyaa. Maaltu jijjiirramee kanuma dursanii humaan jijjiirramnee maqaa jijjiiranii kaartaan bar sanumaa firraa haasawanii Oromoo gawwoomsuuf akkana godhanii akka dursahanii kan duriin wal'isanii Oromoon dammaquu of dagachiisanii kun galma hin gahuuf ofuma sobanii. Oromiyaa hin xuynuu isii biran geenyuu Addis Ababaa bal'ifnaa hamuma dandeenyuu. Naannoo Oromiyaa nuti keessan seennu nuti firraa dhifnee maastar pilaanii baannu Addis Ababaa bal'ifnaa hamuma dandeenyuu. Bakka bal'aa wahii feenaa industirii goonaa bakka qushaasha itti gannu barbaannaa bakka biraan dheeynuu finfinnuma goonaa Addis Ababaa bal'ifnaa hammuma dandeenyu nuti bakka biraa walii biran dheynu Addis Ababaa bal'ifnaa hammuma dandeenyu nuti bakka biraa walii biran dheynu ja'anii dubbatanii osoo hin qaanfatinii bakka ja'an tana mee eessaa fidanii eessaa arkatanii Oromiyaa yoo hin tahinii Maqalee dhaqanii buqqisanii fidanii moo Gondar dhaqanii fidan baadhatanii Maqalee dhaqanii harkisaa fidanii moo Gondar dhaqanii shorreessaa fidanii kun waahuma hin taane ofuma sobanii. Yoo Oromiyaa hin xuyne nillee biran geenye akkami bal'isa Finfinnee osoo Oromiyaa hin xuyne. Yoo Oromiyaa hin xuyne nillee biran geenye akkamitti bal'isa Finfinnee osoo Oromiyaa hin xuyne. Oromoo dhagahii waa hin sitti dhaamaa qalbiin dhaggeeffadhu waa hin sitti himaa. Waniin ani siif dhaamu ani sitti himu jabeessii qabadhu waniin ani siif dhaamu. Rakkoon tun rakkuma ammallee hin furamne akkuma dursanii yaabuun jijjiirramne. Rakkoon tun rakkuma ammallee hin furamne akkuma dursanii yaabuun jijjiirramne. Lammii too jabaadhuu harka hin kaninii maastar pilaanii dhaabne jechuun sin sobinii. Lammii too jabaadhuu harka hin kaninii maastar pilaanii dhaabne jechuun sin sobinii. Maastar pilaanii hin dhaabne xiqqoo achi hin siqne sanumaan deebi'e osuma hin qaanfanne. Maastar pilaanii hin dhaabne xiqqoo achi hin siqne sanumaan deebi'e osuma hin qaanfanne. Isaanis muratan lafaahis ol ka'an maastar pilaanii dhugoomsuuf hidhatanii ka'an akkuma dur ja'an nuttillee dhaaddatan sanuma dhugoomsuuf muratanii ka'an akkana ja'anii nuttillee dhaaddatan. Hojii irra ni oolchina osoo ijaan arkan osuma laalanii ijaanis mil'atan amma bakkaan geenya osuma waywaatan humaa takkan fidan afaanii waywaatan nun ja'anii nuuf mul'isan tuffii isaan nuuf qabanii kana hin fudhannu nuti hin hayyamnu Oromiyaa teenya tuquu abad ittiin dhiisnu nuti ittiin dhiisnu abad hin hayyamnu kana hin fudhannu Oromiyaa irratti abbaa feene ittiin dhiifnu Oromiyaa tuquu abbaa fedhe ittiin dhiifnu. Waan na dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Ana obboleessa keessan walaleessaa Obsaa Khiyaar. Dhugaadha waan arraan taraa kana akka laayyootti ilaaluu hin qabnu waan gootni dhiigni Oromiyaa dhiigni ilmaan Oromoo akka galaanatti itti yaa'e lubbuun ilmaan Oromoo kumaatamaan itti bahe waan sababa kanatti ta'eef jecha kaayyoo isaanii ifaajji isaanii dhiiga isaanii gumaa isaanii arrallee nuti dura dhaabbannee biyya abbaa keenyaa biyya haadha teenyaa Oromiyaa bal'oo teenya tikfachuu qabna irraa dhorkachuu qabna ammallee tattaafannee akka dursan daran jabaannee diinaa afaan diinaa irraa buufachuu qabna waan dhageeffattaniif hedduu galatoomaa hedduu isin jaalanna Oromiyaan tan Oromiyaati Oromiyaan tan Oromoo fi Oromiyaa qofa.